Baarakallaahu lakum aroostonnini bultii diin jaaruudhaan baga warroomtanii horaatii nuuf bulaa jiraadhaa waliini horaatii nuuf bulaa jiraadhaa waliini. Baarakallaahu lakum aroostonnini bultii diin jaaruudhaan baga warroomtanii horaatii nuuf bulaa jiraadhaa waliini. Horaatii nuuf bulaa jiraadhaa waliini. Mootii dachiif samii tanaa tokkicha gaariin faarfadha. Faaruun dhugaa isaan malti irkoo gargaaru laafaadha. Arjaa arjummaan fixanne kan kennaan isaa bal'oodha. Rahmaan kennaan isaa guddoo kan ni'imansaa yabbuudha. Jabaa ogeessa waa mara godhin nuuf taate guddoodha. Xiqqoof guddoo nuuf arjoomte nurraan qusanne kennaadha. Haraamirraa nu seeratte halaal buuftee bakkasiidha. Mi'aa lazzaan isii toltu tan hegereen gammachuudha. Tanaaf Rabbi faarfadha. Bultiin diinii tasgabbiidha. Qaamaaf qalbii wal taasifti. Waswaasa shakkii lubbuudha. Hidhaa sammuurraa nu kaafti. Hamtuurraa gaachana taate hamtuu maraa nu eewalti. Hawwiidhaa fi galma kaayyoo keessoo qabnuuf nu gargaarti. Uffata qalbiidhaaf taate keessoo hunda gammachiifti. Lameen waliif duskannoodha fiddee waliin dheebuu baafti. Cifraa nabii nuuf guddifti. Lameen waliif duskannoodha fiddee waliin dheebuu baafti. Cifraa nabii nuuf guddifti. Baga wal harkattan jenne dabaallaa keessan hirmaanne. Gammachuu bultii islaamaa dhihoo fagoorraa hawwaanne. Biqilaaf biqiltuu diini ijoollee qashtii qindeeffanne. Dheebuu keessoo tan jaalala baga dhugoonfattan jenne. Mabruuk jechaa qindii lamaan ahliif firoottan gammanne. Maatii jaalalaa kabajaa tan wal dhabbiin biran baane alfa mabruuk hundaan jenne. Maatii jaalalaa kabajaa tan wal dhabbiin biran baane alfa mabruuk hundaan jenne. Baarakallaahu lakum aroostonnini bultii diin jaaruudhaan baga warroomtanii horaatii nuuf bulaa jiraadhaa waliini. Horaatii nuuf bulaa jiraadhaa waliini. Baguma wal nuuf carroomtan abjuun teessan dhugoonfamte. Hamileef karoorri keessan karoorri dur tatarrooyte. Shakkiidhaa fi sodaan qabdan kunoo arra goolabamte. Addan hafnee bisileentoo bultii halaal naaf jaarratte. Gammachuu wajjin naaf waaraa bultii sadoodhaan faayamte. Gaaddisa kheyrii nuuf tahaa jennee nu warri hirmaates. Gaaddisa kheyrii nuuf tahaa jennee nu warri hirmaates. Aroostotiin teenya lamaan isin waliif amaanaadha. Bultii islaamaa gammachuu tan hin qabne girgiriidha. Dhaamsa caalaa khalqii nabi akkas je'uusaa yaadadha. Caalaa nama filataman kan mana isaatiif gaariidha. Maatiin isaa kheyriin dubbattu haadha mana isaa ta'uudhaaf. Abbaa manaa gaarii jechuun kan garaa laafu maatiidha. Saniif qalbii naaf kunuunsi naaf tiifadhu makiyyaadha. Wal dhabbiyyuu ni argamtes wajjin haasawaa fixadha. Irrina sambuudhaan dhufes na duraan laalin shakkiidhaan. Isin barsii maleen qabdu duskannoo jaala jiruudha. Fuula kan keen jijjiirini caliin narraa yaachisini. Naaf eegiif mee hamileedha. Qoflaaf taphaan wal mariidhaan wajjin bareeffadhaa bulti. Lolaan toltuun dhuftuun jirtu eega komiidhaa fi badii. Qotaan dhufnaan gamlachuurra gaafa si diigamti bultiin. Wal hubachuun wajjin deema obsaan hamtuu liqimsaati. Hanqina waliif shaffana gaariidha wal dubbadhaati. Wal garsiisaa wajjin deema waliif naftaa haa daawwiti gaafas bultiin teessan tolti. Wal garsiisaa wajjin deema waliif naftaa haa daawwiti gaafas bultiin teessan tolti. Bultii diinii naaf jiraadha maqaa gaarii wal dubbisa. Arra abjuun dhugoonfamte wal argachuun barbadaasa. Akkuma har'aa kanatti jaalaluma wal kunuunsa. Makkii jechuudhaan naaf yaami isiisantu gammachiisa. Habiibtii tee soora qalbi wal qabdanii wal jabeessa. Ulfina jaalalaa ba'aa hin dhoysinaa wal garsiisa. Garaa waliif naa bal'adha khayrii toltuurra wal cimsa. Yogguu toltuu waliif dhaama hamtuu irraa walittisa. Rakkoo dhuftees isin lamaan wajjin kaayaa furmaatasa. Manguddoo hin barbaadina waliif fudhaa wal araarsa. Baarakallaahu lakum aruustonni. Bultii diinjaaruudhaan baga warroomtanii horaatii nuuf bulaa jiraadhaa waliin. Horaatii nuuf bulaa jiraadhaa waliin. Abbaa manaa kee gaaddisa habiibii kee kunuunfadhu. Kabaja aanguutiin kennii fi dhiira godhii gabbaafadhu. Muusaayyee koo je'ee yaami hoggaas yaame sowwaadhu. Abbaan manaa aangoo waadhaa haqa isaanaaf eeggadhu. Jaalala isaatiin jaalata rabbiin guddaan naaf hubadhu. Habiibii kee jaalachiisuun jannata isaa barbaaddadhu tokkicha kee kunuunfadhu. Habiibii kee jaalachiisuun jannata isaa barbaaddadhu tokkicha kee kunuunfadhu. Isin qindii lamaan caalaa mee eenyu isin aana. Dubbii dhuftees funaantanii gara maatii hin geessina. Waliif obsaa waliif dho'isa hanqina waliin eegina. Mufii xixiqqoo qabdanii anaannachaa hin oolina. Qirii gartan dhugaan fixa sababa hin tuullatina. Waliif kufaa wal araarsaa dhiifamaan buusaa qabbana. Jaalala teeysan tiifadha nuuf taha maatii guddina jennee isin dabaallanna. Jaalala teeysan tiifadha nuuf taha maatii guddina jennee isin dabaallanna. Baarakallaahu lakum aruustonni. Bultii diinjaaruudhaan baga warroomtanii horaatii nuuf bulaa jiraadhaa waliin. Horaatii nuuf bulaa jiraadhaa waliin. Hireen teessan nuuf haa taatu bultii Aliyyi Faaxima. Wal jaalachaa wajjin waaraa horaa wajjin nuuf dullooma. Waan hundaaf fakkeenya taha duree taha hunda namaaf. Isin jidduu nuuf haa baasu goota hayyuudhaaf aalima. Hirmaata hireenaaf tola seenaa gaarii yaadatama. Warshaa kheyriidhaa nuuf taha kan qindiidhaan baasu ilmaan. Ilmaan hawaasa fayyadu hayyummaa nuuf dhalchaa deema. Ilmaan gaggaarii gumaachuun hortee gaariin yaadatama. Hawwiin guddoonis tanuma. Ilmaan gaggaarii gumaachuun hortee gaariin yaadatama. Hawwiin guddoonis tanuma. Baarakallaahu lakum aruustonni. Bultii diinjaaruudhaan baga warroomtanii horaatii nuuf bulaa jiraadhaa waliin. Horaatii nuuf bulaa jiraadhaa waliin. Baarakallaahu lakum aruustonni. Bultii diinjaaruudhaan baga warroomtanii horaatii nuuf bulaa jiraadhaa waliin. Horaatii nuuf bulaa jiraadhaa waliin. Baarakallaahu lakum aruustonni. Bultii diinjaaruudhaan baga warroomtanii horaatii nuuf bulaa jiraadhaa waliin.